Innaa lillaahi wa Maal innaa feetu ilayhi maal nyaatu maal si feetu? Nagayaan bobbaatan maatii keessaa feetu. Maali? Jiruu ummaa fi gaafaa carraa feete ibsa. Haadhaa fi لله وإنا إليه راجعون. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Anfaal Jamaal, hundumti keessanuu baga nagaa taatanii ba'aa gala keessanii rabbiin isin haa tolchu. Rabbiin kaatimaa nu haa tolchu. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Addunyaa kanarratti jechaadha, wallaahi laziim, namni hin duune, wanti hin duune hin jiru. Ilma namas ta'e, bineensas ta'e, bineensa bosonaatu haa ta'u, homa fedhe haa ta'u, wanti hin duune takka hin jiru jechaadha, rabbii tokkicha malee. Wanti addunyaa kanarraa hin godaanne, wanni addunyaa kanarraa hin deemne yoo jiraate, rabbii tokkicha qofa jechaadha. Saniin ala hundumti isaatu nin deema, hundumtuu nin deema. Rabbiin garuu addunyaa kanarraa hin deemu, yoomuu addunyaa kanarra jiraataa jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya kabajamoo fi jaalatamoo, yoo dubbannullee afaan keenya, akhlaaqa keenya rabbiin nu haa tolchu. Wallaahi, afaan keenya, akhlaaqa keenya haa tolfannu. Maaliif jennaanini, har'a duniyaarra jiraannaa, borummootu iddoo itti jiraannu hin beeynu rabbii tokkicha malee. Gaafa ganda akiraa deemnu immoo wanni nu qabannee deemnu khayrii nu addunyaa irratti dalaynee fi sharrii nu addunyaa irratti dalaynee jechaadha. San malee wanni takka qabannee deemnu tokkos hin jiru. Fakkeenya fi ilmi namaa tokko yoo addunyaarraa deemu homaa qabatee hin deemu. Maali malee? Waan dalagate san malee. Kanaafuu obboleeyyan kiyya, hundumti keenyayyuu rabbiin afaan keenya, arraba keenya nuuf haa tolchu isiniin jedha. Rabbiin nu haa qajeelchu. Maaliif jennaanini, namni tokko addunyaa kanarra yoo jiru homa argine haasofnaa, homa argine dubbannaa, sodaa takka malee jechaadha. Ani wallaahi duute hayaatu duute akka obboleettiin kiyya waliin dhaladhee duutetti natti dhaga'ama. Dhiifama obboleeyyan kiyya, akka obboleettiin waliin dhaladhe, obboleettiin intalti haadha kiyyaa, intalti abbaa kiyyaa duutetti natti dhaga'amee jecha. Maaliif jennaanini, mucayyoon kun ganaa ijoollee daa'ima lafaa dhuftuudha. Duniyaa tana homaan argine, heerumtee dhalte malee nin beeksifte akka ijoollee taate achi ilaaltanii isinuun argitanii jechaadha. Addunyaan tun keerii addunyaan tun qabduu fi sharrii addunyaan kun qabdu hin argine jechaadha. Mucoon kun ganaa ganaa daa'ima kichuu lafaa ol deemtu jechaadha. Immoo yeroo akkanaa kana namatti dhaga'ama. Jiruun tunuu yeroo akkanaa kana namatti dhaga'amti. Maaliif yoo jettanii, ani hin beeku, wallaahi baay'ee garaa na nyaatte. Rabbiin rahmata sii haa godhu. Mucattiin kun haadha isii bira dhaabbattee, haadha isii gargaartee, ijoollee yatiima haadha wajjin guddisaa, daa'ima ofillee guddisaa nama jiraatu jechaadha dalaydee. Mucayyoo cimtuudha. Garuu kaa guyyaan dhuftee hunoo gara fuula rabbii deemtee jirti jechaadha. Gaazni sun sababa sitti ta'u guyyuma siittu ga'ee jechaadha. Gaazni sababa. Gaazni itti boba'u sababaa jecha. Garuu hoo guyyaan isiin addunyaa kanarraa deemtu, guyyaa rabbiin addunyaa kanarratti isii kenne dhumattee jirti jechaadha. Rabbiin hanganuma addunyaa gubbaa jiraadhu, hanganuma taa'ii jedheeni jechaadha. Argitanii obboleeyyan kiyya, nuti yeroo garii jechaadha, afaan keennaa, akhlaaqni keennaa, keessi keennaa, hundumti keennayyuu uf beeyna jecha. Wallaahi obboleeyyan kiyya, addunyaan tun gabaabduudha. Har'a jiraanne of argina malee boru hin jiraannaa ragaa maalii qabna? Ragaa homaatu hin qabnu. Sorry. Baay'ee namatti dhaga'ama. Ragaa homaatu hin qabnu. Meeqaa kamtu nu duraa du'aa jira? Meeqaa kam argaa jira? Nu garuu kanumaa arginee of hin jijjiirru. Bakkuma san jirraa jechaadha. Maal jedhe Oromoon yoggaa mammaaku? Namni du'a hiriyaa arge du'a ofii arge jedhe. Mucayyoo daa'ima kichuu kanaa kan lafaa ol deemaa jirtu, ka ganaa fuula duratti waa hedduu dalagaa, waa guddaa dalagaa inshaa Allah jettu, har'a mootu eessa jirti? Gara fuula rabbii deemtee jirti jecha. Wallaahi ana aga ammaa aga ammaa Amanuu dadhabe. Hatta yeroo meeqa irra deebi'ee kaamilaa jala seenee laale jechaadha. Sagalee sanillee dhageeffadhee viidiyoo kaamilaan gadhiifte sakandii 45 kanallee irra deddeebi'ee dhageeffadhe. Subhaanallah natti dhaga'ame amanuun. Kaleessa yoo viidiyoo isii gadhiisan sanii ni fayyitii inshaallah ni fayyitii jedheetuma du'aayii godheef jechaadha. Hin fayyitii ilmoo namaati. Namni dhibamu hin jira. Namni gaazni itti dhooyes isii takkatti miti. Nama hedduutti gaazni ni dhooyaa jecha. Ni arginas ni dhageenyas miidiyaa gubbarratti. Akkuma nama sanniini isillee yaalamtee fayyitii jedheetuma du'aayii godheef rabbiin kadheef jecha rabbi si haa fayyisu jedhee baay'ee garaa na nyaatte. Gogaa isii sani ka isirraa ciccite san yoo isaan guuranii peestaalitti oli qaban sani wallaa baay'ee garaa na nyaatte. Ammallee fuula isii ka gubatee feesbuuka irratti maxxansan dheengadda laalee garaa na nyaatte jechaadha. Garuu har'a immoo duute yoo jedhan baay'ee namatti dhaga'ama. Maaliif jennaan namni yoo dhibame hin wal'aananii gargaaranii waan qabanii yaalanii garuu namni yoo du'e wanni isa gargaaraniin takkattiin araarama rabbii kadhachuu qofa. Wanni biraan jiru jechaadha. Hayaatu wallaahi rabbiin qubsuma kee caffee jaannataa keessa si haa godhu. Rabbi sitti haa araaramu badii kee hunda si haa dhiisu. Maatii kee obboleewwan kee hiriyoota kee hunduma isaaniitu sabrii haa kennu. Keessattuu haadha kee rabbiin sabrii haa kennu. Haati takka ofii lubbuun jiraattee ilmoo ofii du'a arguun dhaga namatti ulfaatu nama ilmoo qabu beeka. Rabbiin haadha kee haa sabbarsiisu. Sillee iddoo ati itti deemtu qubsuma kee rabbi sii haa tolchu. Ee bada duniyaa. Wallaahi duniyaan gabaabduudha bar. Uff. Miskiina mucoo bareeddu kana daa'ima sabiyyii wallaahi. Akkasii kichuu citte osoo guruun ga'in jechaadha. Ilaala fuula isii ka gubate. Baay'ee namatti dhaga'aman gaafa suuraa kana argu inshaallah hin fayyiti rabbiin isii fayyisa maaliif jennaan namni fuulli gubatee namni qaamni gubatee namni gaazni itti dhoo'ee isii qofaa miti nama hedduu irratti dhoo'ee namni hedduun fayyanii jiran jechaanilleen hayaatilleen akkanumatti fayyitii akkuma namni sun fayyetti fayyitiidha malee yaani hanganatti lubbuun isii darbiti jedhee hin yaadne mucayyoo kana yeroo baay'ee isii hordofa ture odoo yuutuubiin baratin iyyuu isii hordofa wallaahi sirritti isii hordofa waan isiin gadhiiftu tokkoffatti dhaqee ilaala amma ammallee waan isiin gadhiiftu viidiyoo isii tokko tokkoon ilaala homaa gochuun hin danda'amu rabbiin qubsuma isii haa tolchu rabbitti haa araaramu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun miskiin wallaa garaa nama nyaatti. إنا إليه راجعون.